Hoosibu. Wayya nagaa oolte? Hoo nagaa ol Gayyumaa? ta'e. Jirta? Hello. Waay. Nagaadha nagumaa waan wayyaa qabdaati. Uumaan jiru irbi akkam jirta fayyaa keetii? Hello. Wayya niitoorkiin immoo hojjetu ganama sii dawwalaan oole beektaa? Ennaa amma immoo argeetan yeroo irra galee ilaalu immoo warra du'a wayii keessan jira yoo akkati naa dawwalaa turte argeetan dhiisee jirti wayyaa qabdaa. Uumaan jiru galata waaqayyoo nagumaa mana hin jirtuure? Amma mana hin jiru yarangamaa wayiin na qabeen gormaata goree jira. Akkana anaa qabadii. Maani maalirra qaqqabdi? Lamaan jiru galata waaqayyoo ani illee alamii bira jirta se'ee wayitti himuu barbaadeen ture. Eh? Alamii bira jirta se'ee tan waa itti himuu barbaade ishiitti bakka dhiisi bakka erga bira hin jiraanne. Dhugaa jedhe. Dhuguma. Ennaan gale siifan dawwala maalli maal goota isa galgala. Dhiisi baakkis maalan godhaani yaani koo nan dhiise hin galleeyyu. Dhugaa hime. Dhuguma maal boo maal gochaan galan dee maal inni maana rukute inni akkanatti maana rukute maa na quncee Maaliif gudi? Dhiisi siin hin jenne dhiisuu qabda kaa yaa bakka kan ta'e ta'e waan ta'eef dhiisuu qabda kaa dhiisi siin hin jenne. Inni suqaan nan argaa beektaa baay'ee na rukute erbee berrindee maan qalladdaa waan jettaa hin galuunu. Inni immoo dogoggora godheera si rukuchuu innuu si nama dhibeedhaan dhibamaa jiru si rukuchuu inni dogoggoreera garuu dogoggora isaa sanas immoo dhiisuu qabda bakka kanaan bira darbuu qabda malee kan keettu si dhukkuba mucaa duudaa baattee amma maal goota. Mana namaas immoo taa'uudhaan hin bareeda atoo nama bishaan buufatee bishaan jarkaanii keessa buufatee hin dhugnedha wanti kun wanta laare. Inni immoo erbee koo mana namaatiin hin deemtu garuu maan argute inni laali tooni irraan qoriinii jechaan hin jira laali laali mucaa kana ilaa harka gutta elaa dhiisi elaa dhiisi anatu suuta dhiqaa futu hin jedhu na didee moqorracaan harkaa fuudhee kute gar malee maarree kan kute irra muyyuu immoo beektaa na arrabsee beektaa na arrabsee na rukuchuuf akkana harka fudhatee yeroo tokko na dhiisee lammata irratti na dhahe. Dhiisuu qabda bakka malee ammoo dogoggora godheera innumtuu namni sammuun isaa yaadu innumtu iyyuu kana si rukuchuus hin tolchine wanti barbaade iyyuu badee wanti shaggare iyyuu badee si nama gadi jedhee jarkaanii keessaa bishaan buufatee hin dhugne rukuchaa isaa dogoggoradha dogoggora mataa isaatii. Dogoggora qaba qamaan godhaleedha isa iyyuu immoo beektaa meeqa dawwala meeqa dawwala hin galu no hin galu isaan wayifan alamiin wayiman yadha yadhe tanuu silaa bira yoo jiraatte yaade. Galoo namaan masaalee jarri isaan kun na jibban warra bira jiru kun warra jibban biraan deema maqaan achi maal gochuu danda'are. Deemtee taphee amma isitti hin ulfaatuti yookaan nama mucaallee fuulduratti nama baatu miti moo maazeriin hin dhufuure. Haaraa hin waamu ani maazarii maal gochaa hin waama kana duroo as na wajjin rakkattee kan rakkataa turte ol na qabdee kan qabaa turte amma immoo maal gochaa waama hin waamu no. Maal gootare amma eessa dhattasi mi'a kee dhiistee amma mana uffatun kee illee uffata fudhanne uffata mucaallee fuune si nama dhibamu dandeesse nama uffata mucaayyuu fudhanne amma akka tarra duwwaa baate maal godhate gooka. Haaraa erbee barnaatish maal gochuu danda'are. Onaaree naan du'a amma bakka daandiirra jirtu ofii gattu bakka isin dadhabsiisu misaa nyaanni miti galtee. Maalee kun immoo ulfaata kaa nama wal jedhee gad jedhullee yoo taate rakkoo hin qabuti. Insa immoo dogoggora guddaa hojjete. Wanti barbaade yoo ta'u badee rukuchaa miti afaan sitti dubbachuu hin qabu. Waan ati keessa jirtu waan arguuf jechuudha. Akkasuma qabeettaa duruma namatti dubbadhu laali dullaa si foola laali dullaa si foola naan jedha dhiisii asirraan qortu aniyyuu beektaa maabiraatiin sirriitti natti guddinaan silkii ibsadhee qoraafii jiraayyuu mucaadha. Achumaan natu qora fidi jedhee narkaa fuudhe anumaa bakka maal ani waan biraatiin na rukute ta'ee ani kanuma bichaan dubbannaan na rukute ta'ee riphee dhiisii manatti hin dubbatiin meesa. Amma beektaa na quncee iddoon inni na rukute. Qoy rukuchaa maaliif si rukuteetu amma qoy kana hundayyuu ta'uun. Dhimma dibannaatish maaltu na jannaqa nama sitti hime si jannaquu hin qabun ture bakka yaaduma sitti hime. Lakki kaa osoo hin taane janna osoo hin taane wanniidha. Kaa samma dogoggora guddaa hojjeteera garuu isayyuu immoo dhiisuu qabda. Nama gadi jedhee jarkaanii keessaa bishaan buufatee dhugotoo taate nama mucaa akka garaatti qabatee mucaan mallee baatte daandii dheeraa deemtullee too taate amma tokko bareedadha. Kana immoo akkamittiin akkana gootare? Ta'e bannaatis maal gochuu danda'are bakka waan godhu dhabe bar mana namaa taa'uun immoo nama rakkisaan beektaa miti bakka daa'ima baadhinas mana namaa taa'are amma yoo ittanis taa'a. Amma maatii bira deemuu barbaaddeere ati? Ee kanumaa jedheetani wayii fi sila manarraa dhiyoo fagoo hirtaa miti reetam. Amma immoo fagoon jiraayyuu. Bormoo irra galtare. Amma si dhuftiire yaa dhuftu? Lakki itti nimiin lakka achumatti waa gaafadha afaan ani akka isheen hin dhufne maal ijaa dhufti? Mootummaa maal ijaa dhufti? Dhugaa dhibee. Dhugaa amma maal gochaa dhufti akka isaa isinittiin hima itti nimiin itti maalumaaf waan gadi hin dhufa afaan malee itti nimiin. Beektaa gar malee na rukute erbee bar kanaaf jedhetan beektaa na rukkube iddoon na rukute. Maan iddoo inni si rukute maaltu si boochisaadha amma boo'uu hin qabdu. Maan iddoo inni si rukute hoo si wayyaa immoo waan mana kiimii dhaqxudha. Erbee nyaatamteetta nyaatamteetta. Gari hojjedhu bareedadha. Bira jirta ammoo miti. Bira jirta miti. Bira jirtaa. Mana loolu soorsaan guyyaa sanbataa sanbataa dhugaa dubbachuudha. Gobaa koo mana nama jedhe sii godheera miti. Ayi baga iddoo biraatti isin himiin iyyuu. Ani irraan dubbatee dhala miidhaan qoricha qotaa beeshi. Miti. Dhugaa rabbi ammayyuu ishii bira jirta seetan laali ganama kanaafan sinii dawwalaa hore waan nan kaawwadhe ayi ammayyuu akka bira jirta see ishiin maraacha jirta. Bira jiru beekta immoo banee tureetan immoo cufeetan immoo bakka warra waan ta'ee deeme. Amma bakkee warra du'aa ga'ee akka tasaa immoo baneera. Dannaan immoo banu jiddu deessu yennaa dawwaltee sume faana toora haasa'u immoo kan kee yaalli kee argee naaf siifan deebisan immoo asirra hin jirtu imoon kee cufaadha. Amma alamiitti isin miini eessumee keetti isin miini isaan lachanuuf illee qoricha gosaaf qophaa'ee jira dubbatiin. Jetteere. Naangoone isin deeggatta manaa deemtee jirti mi'a dhiiftee deemtee horii dhiiftee deemtee kan kophaa kun mana ishiin jaarsa ishiin kalee deemtetti alamiin natti hojjette miti isumas ni deebisuuf qophaa'ee ture. Alamitti hojjete bareedadha. Lammata narratti hojjettanii bari samoona sasheetii kaawwachaa jirtanii na goobsitanii miti amma ishiidhaa akka dadaraatti nimi. Asheeta immoo asheeta asheeta lakaa jira saawwi boqqoolloo asheeta nu ga'e siin jette kaa isas immoo alamii irras siin jedhe miti. Alamiidhaafis nan godha qananiidhaafis nan godha amma zimmeri bakka alamii innaa galtoo alamii biratti milikita naa godheeti nan dawwala. Innaan ani dubbadhu dhugaa fakkeessitee si rukutee akkam ta'e maal gochisidha hin galtu ati jedhee ani immoo kootu mucaa naa fuudhitti na gaggeessi iddoo kanan taa'uun ishiidhaan jedha waa ishiin jettu wajjin laallaa daraashii. Taphataataan hin jiru qo'eesh. Waan sammuu siin Mataa innaan galee siin awwala. Waan sammuu siin erga sana akkana godhaa roshii. Eesh eesh eesh. Qabamteetta deemi deemi nagaan ooli waan amma kana naa yaaddeef sin jaalladha galatoomi guddaa dhugaa waaqayyoo. Eesh eesh. Qaldiin eesheeta ishee maamshee faana iyyuu haaraa bulle galgala. Dhugaa dhigaa. Waaqa alamii manatti gannee malee uffata miiccan jedhee sun goodaa seenyaa akkas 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 jedhee maamsheetti isatti himee isa faana haasofnu. Maal sammuu ishee yaadu jechuudha jechuun. Namicha lalaa arrabsiste namicha lalaa arrabsiste kan namicha kee. Qalbii haaraa bule seeta inni ala caala iyyuu immoo isa haaraa bule. Inuma sinii godhe dhugaa waaqa bakkuma sana aartilaa kanuma barbaadeetti. Alamiin dhageenyaan inni aartii alamitti nimiin alamiin dhoskinan jeeniin. Maal hojjettu ala teessuma manatti hin galtanii. Bunni dafee lafa jiraatti aadaan kun qoy uffata miicaa xumurra nyaa silaa hoduu qallansi teenya. Maaloo akkana naa godhe beekoo wal guyyaa kana galgalarran galtaa dhugaa rabbi tooduun dukkanaa'in. Yennaa galtu lamaan isaanii iddoo tokkotti yoo argatte silkii itti naa kenni baqa qawwixan godhaa daraa kee atumma zimmeedhanii fatu wal beeknaa dhumarra immoo anuun naan dubbadhu yennaa dubbichi soba ta'uu isaa naan dubbadhu hin kolfitaa jechuudha booda. Rakkoon qabu. Amma kananiidhaas daawwalee wanna kana godha. Ana ajjeesu ana qalatu ana maalaa godhatte amma ishiin immoo. Dawwaltee tafee lallakkii hin dawwallee fi gadda sagalee nama keessee kaleessa immoo anu irra qaqqabee irra hin galle na irra galummoo ishiin irra hin jirtu jedhee na gaafatti amma. Ammayyuu. Ee, naa dawwaltee turte kaleessa naa dawwallaanan immoo waanuma kanan irratti hojjedha jedhetanii jalaa kaasuu dide ishii jalaa sin kaafne. Sagalee sin qabneef dheengaddallee sagalee naa argitee itti dhugaa rabbi kaleessarree. Kan kalee ammoo sirnaan dhaggeeffannee. Qaqqabee naa ergite sagalee ishii naan buune naan jetti. Ee, dheengadda. Kanneen gadda. Ee, gad gaafa xinnoo mataan dhukkube sanan natti hin tolle si jalaa kaasuu dheenin ergeefi ture. Hirbe. Ee, sagalee naa ergite, sagaleen ishiin naa ergite naan buune naan jetti. Nyaatamtee attamoo nyaatamne reem. Na nyaatteetta maalan jedha nyaatameera. Jedhe maalumaafuu bakka isaan sana lamaan irratti immoo hojjenna yoo inni mana jiraates yoo inni mana jiraachuu baate immoo naa dawwalee alamiin maraacha immoo. Haa ta'u, tole, rakkoon qabu ishee. Ishii bakka waa ishiin jettu wajjin laalla maal ijaa sirkutettee isaan rabsiti ta'ee waa ishiin jettu wajjin hin laalla. Siriinni kan kooti immoo hin game siru samaa isa kaleessa galgala otoo waan deebisee sii dawwaleeti gudii dhageessu. Wayyoo, ani immoo yeroo deebistee naa dawwaltee sin jalaa kaasee haasa'uu nan barbaada garuu maabiraatiitu sirriitti feenaan jiru malee sin irratti hojjechuuf murteeffadheen jira. Kaleessuma ganama sin yaade waan kana. Miti. Dhugaa. Fotoon gochuun waaddee jechuudha. Kaleessa illee wajjiniin gudara oollee iyyuu alamii faana. Akkasii. Oofcoo deemnee oofcoo wajjiniin achi oollee wajjiniin gallee iyyuu galgala. Baqa rakkoon hin jiru adaraa hin dubbatiin irratti hojjedha. Ani kottu mucaa naa fuudhiitii na gaggeessin jiraanne ati immoo hojii dhiifte akkamitti mucaa dhuftee sii fuuti maal jechuudha jettaa hin maraachina innaa galte hin maraachina yoo saati ifa galte dukkana gallaan abiraatiin mana keenya sirriitti naaniif hin hojjedhu wannicha. Bakka fiqir. Isaan gala bakka isaan gala rakkoon qabu. Ciao bakka. Eeyyee, bakka afaan mucaan boochisiini. Amma afaan godhaadha viidiyoo sirriitti waraabaara. Prank taateetta amma afaan godhettaan qaarofta amma dafi like godhaa subscribe godhaadhi dafi. Eeyyee, bakka daddafaati waan hundayyuu xumuradha. Ciao ishii bakka nagaan gali bakka abbaa. Akkuma argitan kaa qooddanyaa koo irratti hojjedheen ka'ee nagayyi waaqayyoo isinii haa baay'atu nagaa hin irraanfanne like godha subscribe godha mataa kiyya immoo akka maamman fadhaatan ta'uu godhaadhe dhugaa rabbi ofirratti hin bareeffanne bareeffadheera isin jajuu dhistaan nan jaajadheera isinin jaaladha soorsaan na reebeen kit godhee jedheen kalee galgala itti himee ture garuu waan isaa hin barreeshin kalee galgala baay'ee jaarsa koo wajjin aaraa bullee naan jette maal goota sammuu hin qabu namtitti ishimtu rukutte iyyuu sammuu hin qabdu jedhee akkana jedhe jette akkuma amma argitan ishiidhaa godheen jira obboleettii ishiis immoo ala jirti ishiidhaafis ganaan godha ishiin kun gudar jirti idduma teessan teessanii gudar na wajjin dhaxxanii kaatanii jechuudha amma isin asuma teessanii gudar dhaqitan amma immoo eenyuudhaan godhaa part onedha kuni part twon obboleettii ishiiti part threen obbole intala adaadaa kootiitti hin darbamu ammoo kanaafuu sinan jaalladha soorsaan hin rukunnee mucaa qeensa qoree qeensa mucaa kutee qeensa kun quba mucaa kutee quba guddaa isumaan mikinaata godhadheen sammuu nama baay'ee waan isaan jedhan amma isaan na jaalatan ilaala. Galgala uffata miiccuu gadi baaneeti jaarsa koo wajjin aaraa bullee baay'ee aarra jetteetti argitaniittu ani kaleessa garuu na rukute jedheeni baay'ee rifattee jechuudha. Kaleessan itti hime amma mana namaan jiran jedheen kaleessa. Maaliif hin dawwalti silkii alaa kaasuu dhiisee mana namaan jiran jedheen haga ishiin na jaallattu argitanii waaqayyoo nama ormaa fira isin haa godhu. Dhugaa waaqayyo isin jedhe sinan jaalladha. Mucayyoon kuni karaa firummaa maalirraa hin qabnu waaqayyo fira naaf godhe magaalaa Gudar jirti. Prank taateetti. Viidiyoo kana waan daawwattaniif baay'ee guddaa galatuma abbaa sanitti tole like godha viidiyoo kana immoo ishiidhaa hunda dirga. Amma kan biraa walitti deebitu nagaan tura.